Irratti haa jiraatu hin ja'amu barii jajabo rabbiif du'aa godhuun hin taatu jechuudha. Haa. صحيح عن ابن مسعود رضي الله عنه قال Qaala jee duuba. ما إذا كنا مع رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin taane duuba hogguu taanu ergamaa rabbiitii wajjiinii salaata keessatti السلام على الله من عباده kajennu taane nageenyi haa jiraatu rabbi irraa gabroottan isaa irratti rabbi irratti haa jiraatu. Rabbi irratti haa jiraatu jahaa gabroottan irraa assalaamu alaa fulaanin ammallee nageenyi haa jiraatu abalu irratti wa fulaan Jibriilii fi Mikaa'il faa irratti haa jiraatu inni warra samiitti kadhataa turre jedhanii kam. Warra samiillee waamaan qabdu gaa tarabbii tun taane malee. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد ارجمان الله نجي دوبا السلام على الله Hinjiinaa duuba nageenyi Allah irratti haa jiraatu jettanii rabbiif du'aa'iin kadhatinaa jeeyya. الله السلام Rabbiin ifiifuu nagayaa gartee du'aa'ii isaa godhuun hin taatu barii. Rabbiif du'aa'ii kamii rabbi godhaniiru? Duraan rabbiif du'aa'ii godhaa turre jedhanii kam? Rabbuma kanaawu nagayaa haa ta'u jedhanii. Rabbiin ifiifuu nagayaa nageenyinuu jahaasaarraa nama gayaa. Nageenyummaanuu jahaasaarraa nama gayaa kanaafuu isa ittuma dhiifta. Jalla wa'ala subhaanallah wama jetta malee nagaya isaa godhuun jettu. Akkana jechuudha. فيه مسائل As keessa firdii hedduutu jira. Ta duraati السلام hiikkaa salaamtaan maal akka taate lammaffaanii أو تهية isiin kabajaadha tahiyyaadha barii sadeffaanii لا تصلح لله salaamtaa akkasii rabbiin jechuun hin taatu barii رابعة afraffaanii في ذلك sababaa sanii ilaaluu qabda rabbiin ifiifuu huwa salaamu jechuusanii خامسة shanaffaanii تعليمهم تحية isaan barsiisuu wattee gaammaan tana salaamtaa isaan barsiisuu rasuulaa saniin تصلح لله ta rabbii toltu san gartee gaa barsiisuudha barii salaamtaan rabbii toltu sun ta gartee gaammaan tana isarraa nageenyi ta'uu sani. Aaya Allahu wassalaam wa minhu salaam jettee gaaf tokko ayyoo hadiyyaa yaabbo Allahu wassalaam wa minhu salaam rabbiin ifiifuu nagayaa nageenyummaanuu karaa isaarraa nama gayaa وعلى جبريل السلام وعليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته يتجي غافس ربي سلامتا جنسن أيوة خديا أنا كجتير ربي تو سلامتا سنجا جتشا خديا ناهمي تيالي أسمان إرغانا دبر سيفي جيت جبريل دفه رسول الله غافا قد خيس جرسن أيوة خديا نما فتنا بركة ديبتير الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام وعليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته يتجي دفتيتما كلتما هايا باب قول اللهم اغفر لي إن شئت حرام تهو جتشغت يا ربي خينا ماري وفيتنا أرارمي جتشون حرام تهو جي صحيح عن ابي هريره رضي الله عنه أي ان رسول الله اللهم صل على محمد إرجمان الله تي جدوبا أكن جنة كون كيسانين اغفر لي ان شئت يا ربي خينا ماري وفيتك كان جنة اللهم ارحمني ان شئت يا ربي وفيت رحمتنا وري كان جنة يعزم المسألة haa jala sararuu kadhaa haa gartee gaa jala muruu jeenii muratee kadhaa muratee haa kadhatu jee naa kenni qofa jeetum jala muree haa kadhatu jee فإن الله بر ربي خنا لا مكره له قدان إساف تاني جي نما قد tokko yoo feete maree naa godhi yoo feete boo maree naa godhi hajaan kun nama giddaniin jeeni akkas haa akkas jeen ولمسلم karaa jala muruu hadiisni Bukhaarii odeesse Musliim illee ni qaba Abi Daawud Tirmizii Ibn Maajah haa ولمسلم Muslimiif ni jira jeeyya haa guddisuu wattee kajeellaa haa guddisuu jeeyya ان الله لا يتعاظمه شيء rabbii kana isatti hin jabaatu wanni tokkolleen aaxaa'u ka isii namaa kennu isatti hin jabaatu kanaafuu yoo feetee san jalaa dhiisaa jeeyya yoo feete feetee san jalaa dhiisaa فيه مسائل as keessa gartee gaafii hedduutu jira الاولى ta duraa النهي عن الاستغفار dhoorkuudha gartee gaammaan tana foohinsarraa gartee gaa du'aayii keessatti foohanii gartee kadhatuu sanirraayii الثانية foohanii kadhatuu irraa jechuun inshii taasani. والمراد بالاستثناء هنا الشرط سن شرطي سن فإن شرط يسمى استثناء لا شرطين ده استثناء جامتي بدليل قوله لدباعة بنت الزبير حجي واشتهيت إيجي فإن لك قد على ربك ما استثنيت إلى رواية. Mastathnayta istisnaa jedhamte jechuudha. Haya. الثانية. Aya akka ووجهه je أنك إذا قلت أكرم زيدا، زيد خبج، إن أكرمك وجه كم؟ زيد خبجي yoo inni si kabaje, kabaji akka kabajaan akka biyya kanatti harawaachuu qofaa mire. Zeedi harawaaciif yoo inni si harawaace gartee gaafa mudura bira si harawaace jiraate, fawa ka qawlika akrim zaydan illaa allaa yukrimuka, yoo si kabajuu baate malee kabaji, yoo si kabajuu baate malee. Fayya bimaanal istisnaa'i fil haqiiqati jechi kanaa maanaa istisnaadhaati. Yoo si qale itti qaliboo jechuu taate haasawa beeyte istisnaa jedhamaa jee wanni kanaaf. Haaya. الثانية. Lammaffaan. بيان العلة في ذلك. Bayaana sababaadha, ifa baasinsa sababaa waa'ee kanaa keessatti إن شئت sani dubbiin gaayi. وسبق أنها ثلاث علل jee أنها تشير بأن الله له مكري fakkaatti je والأمر وتم ليس كذلك je. Lammaffaa أنها تشير بأن هذا أمر عظيم على الله fakkaatti je قد يسقل وكوان رجباتو سنكنين. صدفة أنها تشير باستغناء الإنسان عن الله fakkaatti je. Maas إن شئت أقول أكرم دويسا tokko godhuu keessa dhufaa je yoo feete naa kennu goete kanumaa waan san irraa duroomtu tokkotti. Haaya. الثالثة. Sadaffaanii. ظهور عزم المسألة. Jecha isaa san gartee kadhaa haa muruu jala haa muruu hajeesan jeeyya. Afraffaan. إيدام الرغبة. Haya, guddisuu hajeellaa, guddisuu hajeellaa rabbi guddisuudha je. الخامسة. Shanaffaan. التعليل لهذا الأمر. Sababaa dubbii kanaa himuu kana hubatuudha qabda jeeni. أبو لا يقول عبدي وأمتي. Namtichi ji'uun qabu gabricha kiyyaa, gabrittii kiyya ji'uun qabu sayyinni jeeyya. سهي نبي. Sayyinni kana ji'uun qabu jechuudha. Ayyaatteegaa sayyaa keessan ni jira في الصحيح وفي الصحيح، في الحديث الصحيح، ولعله أراد صحيح البخاري جيني كم. هايا. أبي هريرة رضي الله عنه. أي. أن رسول الله. اللهم صل على محمد ergamaan Allaati jee duuba. لا يقول أحدكم. Akkan jenne tokkoon keeysanii. ربك. Rabbii hankee, sayyida hankee nyaachisi akka namaa akka gabrichaan hin jenne duuba. ربك. Ammallee udu'a godhi gattee rabbii hankeetiif akkan jenne gabraan. وليقل سيدي ومولاي. Sayyidni sayyida kiyya haayya وليقل سيدي gabrichee وليقل haajuu gabrichi سيدي sayyida kiyya haajuu ومولاي moohaa amriitiyyaa haaji'uuni. لا يقول أحدكم. Tokkoon keessan akkan jenne ha sayyidaa sunis عبدي وأمتي. Gabricha kiyyaa fi gabrittii tiyya akkan jenne. وليقل فتاي وفتاتي. Dargaggicha kiyya, haadimtittii tiyya akka haaji'uudha وغلامي gurbaa kiyya haaji'uu hije akkas je'a malee jecha gurguddaa ulfaataa kanan jiinaadha. رواه البخاري ومسلم jeen. Ahmadilleen Abi Daawud ni qaba وعبد الرزاق jarreen kun hundinuu ni qabanii. Wanni kun dhoorkaadha. Naayiin tun gartee hanga hundallee miti. Sayyida namaan jedhanii nama yaamuun waa dhoorkaallee hin qabdu jedhanii kam guddaa gandaa tokko. Rasuulli nu gaafa kaan gartee egaa قوموا إلى سيدكم jedhan saaraan. Sa'ad baaneeti Sa'ad hogguu dhukkubee gartee egaa masjida Madiinaa keessa jiru san isaan Banii Qureezaa marsanii hogguu harkaa qaban san Banii Qureezaa gartee egaa murtee yaada kanadha jennaan Sa'ad waan nuun jiru haa nuun jiru hii jedhan. Sa'ad gartee nutti murteessu jedhanii jedhan isaan. Sa'ad hogguu dhufu wadala harreetiin deemaa dhufu قوموا إلى سيدكم laal قوموا إلى سيدكم. Sayyida jechuun noo jirti beek waamtullee hin qabdu immoo yaada biraa guddina biraa tokko keessa laaltee ji'uun hin barbaachisu jennaan jechuudha. في أمان الله. Yaada biraa watti yaadde garteen ta'uu yaada sayyidummaa ganda keenyaa san gartee ta'a gabbaran sana odoon ta'e nama guddaa tokko sayyida keenya boogaa inni kuni qondaala keenya kajan san ka homaan qabu sun yoo inni if guddisuu baate taaziima if godhuu baate. Aaya.